Xinnitti marmeedha. Nama tokkotu ture jiruun isaa jidduu galaana iddoo magariisaa irratti mootii ta'uudhaan ijoollee durbaa 6 wajjin jiraata ture. Innis ijoollee isaa baay'ee jaallata ture garuu ishee xinnoo Evaa baay'isee jaallata. Guyyaa tokko ayyaana dhaloota mucaa ishee sadaffaa ture. Namoonni baay'een ayyaaneffachuuf walitti dhufanii turan. Baga dhalatte jaallatamtuu ko. Baay'ee galatoomi abbaa ko. Baga dhalatte intala mootii. Galatoomaa hunduu. Baay'een sitti boona. Mucaa koo ishee hangafaa baga dhalatte. Waggaa 18ffaa kee kabajuu kootti baay'een gammada. Gammadeera. Baga dhalatte jaalatamtuu. Galatoomi baay'ee abbaa ko. Kana hubadhaa bisaan jala seera mataa keenyaa qabnaati. Seera kanas kabajuu qabna. Nuuni bisaan keessa jiraachuu qabna. Ijoollee dhala namaatti siquulle hin qabnu. Kana baraa sirriitti irraa of eeggadhaa dhala namaarraa. Abbaa koo Mariinaa wajjin deemuu nan danda'a? Kun yeroo kee miti jaallatamtuu koo. Eeyyee namoota arguun barbaada. Iva, yoggaati ganna 18 anuu si eeyyama. Hin barbaadu. Giftii koo waa'ee keetiif baay'een gadda. Nan jaallatu jechuudha. Abbaan koo nan jaallatu jechaadha. Namoonni baay'een akkasi jaallatu beeku. Sirna bulchiinsaa ga'uudhaaf waggaa tokko si hafa. Kootu mee tapha kubbaa qurxummii taphanna. Marmeedaan bareedduudha. Uumama bishaan keessa jiraniif gara laafettiidha. Namoonnis baay'ee jaallatu. Akaakayyuu keenya namoonni nu hin fakkaatu? Isaan garuu miila qabu. Nu garuu hin qabnu. Kanaafuu namoonni nu caalu jechuudha. Namoonni naannoo akkaataa kunuunsan hin beekan. Qilleensaaf naannoon kunuunsuu barbaada. Waggaa baay'ee jiraatu. Natti hin fakkaatu. Umuriin namaa waggaa 100 akka ta'e murtaa'eera. Dhaga'een ture. Nu hammam jiraanna? Waaqayyo nuuf kan murteesse waggaa 300dha. Garuu yeroo nuti duunu gara galaana bishaanii akka jijjiiramnuuf jiraachuu dhabuun keenya beekamaadha. Bara jireenya keenyaa waan gaarii hundumaa yoo hojjenne warra du'an hin taanu. Waaqayyo samiirraa wantoota nu fudhatan ergee samiirratti akka jiraannu hin godha. Isaa wajjin hin jiraanna. Akaakayyuu akkasii? Waan galgalaa'eef gara siree kee deemii rafi. Nagaan buli. Nagaan buli. Evaan hawwii namoota arguu irraan kan ka'ee guyyoota laakka'uu jalqabe. Guyyoota darban kaminuu caalaa namoota arguuf hawwii qabdi. Kabaja guyyaa dhaloota ishee waggaa 18ffaa halkan sana utuu hin rafin bulte. Gara teessoo mootii utuu hin gahin obboloota ishee hundinuu gara isheetti fiiguudhaan baga geesse jedhaniin. Baga dhalatte jaalatamtuu koo. Jaalatamtoota koo galatoomaa. Baga dhalatte jaallatamtuu koo Ivaa. Galatoomi. Har'a guyyaan gammade intalli koo isheen durbaa ganna 18 guutte. Atis waadaa kee raawwachuuf kun yeroo barbaachisaadha. Tole bareeddu koo kottu deemna allee addunyaa kana si garsiisa. Abbaa koo obboloota koo kophaa deeman. Si waliin addunyaa daawwannaa. Miti yeroo ati umuriin kee 80 ga'u siin geessa. Intala koo hin maraatini ani gara namaatti siqin siin hin jenne na dhala namaarraa of eeggadhu siin jedheera. Na dhaggeeffadhu. Gooftaa koo iyyaadiin ofii koof sirrittan of eega. Waan gaarii dafii deebii. Ani nyaata koo doon hin qopheeffatin. Haa ta'u garuu aduun odoon lixin deebi'a. Isheen ala arguuf baay'ee waan hawwiteef shrimp caalaa hatattamaan daakti turte.
Oo, baay'een gammade. Oo, neegi. Kana caalaa siin eegu. Isheen galaana bukkee addunyaa lafaatti geesse. Wanti hundinuu isheef haaraa ture. Samii magariisa siin birroo bareedduu. Oo, waaqa koo, kun waan baay'ee gammachiisudha. Abjuu koo caala. Oo, sagaleen sun maali? Inni bidiruudha. Oo, inni sun nama. Waan ani itti taphadhu fakkaata. Kuni mootii fakkaata. Guyyaa ayyaana isaa waan kabaju fakkaata. Oo. Kolfa mootiidhaan waan gammaddeef sirbuu yookiin faarfachuu jalqabde. Samiin gurraacha ta'uu jalqabe. Darbees sagalee jabaa sodaachisuu galaana irraa ka'uu jalqabe. Ilaali sagalee galaanaa. Oo, sagalee bubbee jabaa dhagaan jira. Oo, mootiin of eeggachuu qaba. Of eeggadhu, of eeggadhu. Yeroo iyyitu namni dhaga'e hin jiru. Jabina bubbee irraan kan ka'e bidiruun liqimfame. Kun ta'uu hin qabu. Mootii du'a hambisuu qabna. Mootii du'arraa hambistee mootii bareedaa wajjin qarqara galaanaatti baate. Mootii koo mee ija kee banii. Amma gara sammuu isaatti deebi'utti gaafii gaafatti turte. Daafii namni tokko dhufaa jira. Dafee deemuu qaba. Ati garuu of eeggadhu. Namni tokko galaana keessa du'ee jira. Miti hin duune lubbuun jira. Gara mana waaqaatti fudhannu. Yeroo sana mootiin of baree ishee tokko ilaale. Du'arraa waan na hambisteef galatoomi. Akka isheen du'arraa hambifte inni hin barre. Oo, kun ta'uu hin qabu. Ati akkam gooteet isheerraa galata fudhatte? Haa ta'u, hafuu isaatiin nan gammada. Aduun waan lixxeef isaan gara isaanii dafanii deebi'an. Giftiin gooftolii kana booda waan argitu ittiin fakkaanne. Kanaaf keessi ishee gadde. Mootii, sin jaalladha. Ani si wajjin jiraachuu qofan barbaada. Na jaallata moo nan jaallatu? Na jaallata moo nan jaallatu? Na jaallata moo nan jaallatu? Keessi koo hin gammadu. Jaalala jechuun kanaa? Jaalalli wanta addunyaa kana irra jiru caala. Eeyyee, eeyyee. Isa wajjin jiraachuun barbaada. Kuni seera galaanaa keessa adda. Ani isarraa adda bahee jiraachuun danda'u. Wantan yaadu tokko qaba. Ani si gargaaruun konaaf gaarii miti. Mootiin nyaata guyyaa tokkoon na godha. Natti himi waan abbaa koo hin yaadin. Haa ta'u, namni si gargaaruu dandeessu takka jirti. Garuu ishee wajjin hojjechuun baay'ee rakkisaadha. Ani mootii jaalladheef waan koo nan kenna. Natti himi isheen eenyu? Gara gaara guddaa qaalluu gurraacha jedhamu deemuun baay'ee rakkisaadha. Otoo sirriitti ittiin yaadin iddoo jiraatan dhiisanii gara bosonaa galuu deeman. Qaalluun yeroo keessa giiftii ilaaltu akka gara ishee dhuftu batte. Mucaa garaa nyaattu. Hin dhume. Wanti hundinuu dhumee jira. Giiftiin kan jaallatamtu gaarummaan namoota kan gargaartu uumama galaana kanaati. Kuni ammoo dhuma cubbuu keetii ta'a. Akka hafuura taatee lubbuu kee dhabda. Kun immoo hin ta'a. Kun ta'uun qabu. Maaloo maaltu gale? Maaltu ta'e? Akkamitti mucaan mootii gara qaalluu dhufuu dandeesse? Mootii dargaggeessa kanaaf. Mootii dargaggeessa kanaaf. Eeyyee, jaalala mootiin kufee jira. Kuni wanta jireenya keetitti gadda fiduudha. Ani isa wajjin jiraachuu qofan barbaada. Ofitti amantaa? Jaalalaan kuffisuu dandeessaa? Eeyyee, nan godha. Haa ta'u, gara namummaatti si jijjiira. Garuu gatii koo naaf kennita.
waan danda'u hundaanan kenna. Haa ta'u gatii koo akka ta'u sagalee bareedaa kana nan fudhadha. Yaadadhu mootiin dhugaa yoo si jaallate nama taata yeroo san sagaleen kee siif deebi'a. Yoo jaalalli kee moo hin dandeenye hin duuta gara oomacha galaanaatti jijjiiramta. Ani gatii kamiyyuu isaaf nan baasa. Haa ta'u qoricha kana fudhu. Qarqara galaanaatti yeroo geessu dhugi. Qoricha fudhattee gara qarqara galaanaatti deemte. Qarqara galaanaatti geessee qorichicha dhugdee dhukkuba guddaadhaan ofii ishee erga irraanfattee booddee eegee dudduuba isheetiin gara namummaatti jijjiiramte. Yeroo of bartu mootiin ishee bukkee ishee rafee argite. Ija kee banadhu bareedduu koo. Gaarii jirta. Biyya kamii dhuftee? Qarqara galaanaattan si argadhee gara kana si fide. Mee boqadhu. Guyyaa lama booda deemuu jalqabde. Mootiin ishee argee baay'ee gammade. Arra baay'een gammade. Ati na wajjin sirbitaa? Sirriitti sirbita. Guyyaan arra anaaf guyyaa addaadha. Jaalallee koo argadhe. Nama gammachisa innis jaalala keetiin qabamee jira. Ilaali abbaan koo deebi'ee dhufee jira. Baga nagaan dhufte abbaa koo. Jaalallee jireenya koo akka wal argituun barbaada. Lubbuu koo ishees na oolche. Abbaa koo nan jaaladha. Fuudhuufis nan barbaada. Baay'een ishii jaaladha. Mucaa koo baay'een gammade. Gammachuun kee gammachuu kooti. Lapheen ishee cabee jira. Lapheen koo na dhukkubaa jira. Mootiin gaa'ela isaanii ifa baasee hime. Hamma dhumaa dhabamuu fi kanaan booda aduun ganamaa waan du'aa natti fidduuf gara galaanaatti dhokadha. Shirimpii gara mootii moototaatti deemee waan ta'e hundaa ijoollee isaatti hime. Gooftaa koo intala koo naa eebbisi. Ani hojiin kun hojii qaallitti akka taate beeka. Mootiin eboo isaa qabatee shirimpii wajjin bishaan daakkaa gara qarqara galaanaatti bahan. Yeroo wal fakkaatutti obboleewwan hundi isaanii bishaan daakuun gara mana qaalluu deeman. Obboleettiin koo rakkoo keessa jirti. Qoricha qaalluu kee akka fudhattuun barbaada. Eeyyee galata kee yoomillee hin irraanfadhu. Kun baay'ee waan nama gaddisiisuudha. Ijoollee mootii koo qoricha nan qaba kanaafuu mootiin ajjeefamuu qaba. Yoo kun ta'e malee qoricha hin argattan. Marmeedaan xinnoo yoo albeedhaan waraante mootii ajjeessu dandeessu qofa jireenya marmeedaa keessa deebi'uu dandeessi. Marmeedaan xinnoon yoo albeedhaan mootii ajjeeste qofaa deebi'uu dandeessi. Even muka gaaddisaa tokko jala teessee ashaangulitii tokko ilaalti. Iva! Abbaa koo, obboloota koo. Intala koo hin boo'in yoo hojii qaallitti feete anles garsiisa. Ati dhaqii ilma mootii ajjeesi san booda maarmiir ta'e deebii kottu. Kun hin ta'u. Ani kana beeka baay'ee jaallatta. Kan kee akka ta'u feeta. Abbaa keef jedhi tolchi Iva. Anis jalaan du'a intala koo. Gara abbaa ishee fi obboloota ishee ilaalaa boo'uu jalqabde gara mana mootii deemte. Gooftoliin mana siree isaa keessa rafa ture. Achumaan fuutee isa qabde. Waaqa koo. Nama jaalladhu kana ajjeesuu hin fedhu. Du'a naaf wayya. Carraa gaarii jaalallee koo. Gara abbaa fi obboloota isheetti yeroo deebitu albeen ishee dhiiga hin tuqne ilaalanii baay'ee gaddan. Aduun bahuuf gara qarqara galaanaatti geessee ashaangulitii wajjin keessa bishaaniitti utaalte seente. Baduun barbaada.
boqonnaan barbaada nagaa naaf ta'a dhiifama naaf godhaa. Obboloota koo dhiifama nagaan ta'a. Dhoksaan tokko bishaan keessaa gara alaatti darbate bishaan keessaa baasan. Haadha Waaqaa, intala koo naa oolchite galatoomi. Iddoo kam jira? Nu wajjin samiirra jirta. Nuyi wanta qilleensa samiirrattis jiraan gaarummaa namootaaf qabdu badhaasa siif kennuu barbaanna. Amma hafuura hin duune siif kennina. Gara fuulduraatti nama taatee hin uumamta. Baay'ee galatoomaa. Nagaa gaafii isa dhumaa gooteef. Mootii koo baay'ee sin jaalladha. Yeroo deebi'ee dhaladhu jaalallee kee nan ta'a. Jaalallee koo nagaa naaf ta'i. Wantoota qilleensa keessa jiraatan wajjin gara samii balali'uuf gara mootummaa Waaqayyootti deemte.